Allah Barana maasha Allah nama nyaata nyaataa malee Allah akbar. Ah ya Allah alhamdulillah jaarsi kun gaa sa'a ganamaa tana akkuma dadhabaadha yaa aboo qaamni kunis waliin na jiru. Yaa mancaa abbaa kiyya bargaa somaatu ilmaan na wajji guddisu jira galatoomi gaayiti. Akkas abbaa kiyya galatoomi gaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ma Allah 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 Masya Allah Masya Allah Masya Allah. Aja orang barang apa? Betul, barang sini kerana kita. Yo datang nanti, pokoknya Masya Allah. Wah, mau berapa kati? Untuk orang lama-lama mata televisi. Barang ini sini ada. Cuma dia ada, cuma memberi dan aku tu. Untuk lagi dalam sini ada barang nanti ya. Ada orang itik ada ni. Mana tu? Ai. Unda wei tu wei. Mana? Mana sih? Saya sana. Muncul ada nasi dia. Harga nombor lima lagi. Tas kapai mana? Asing, asing ada ni jo. Hai, hai, hai. Sifin otak bikut. Ada tarangan tiga ber ada orang orang curi tema. Hanya di sini dia kau tu semua. Jangan ada dua soal kau tu ni. Ada nombor lima jo. Kemarin silakan. Ana ana mo. Ilmu ana. Ana mo. Jangan ada tu. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi, ganama wanni rabbi mana jengse dana khase di sini asi wali jir. Alhamdulillah jadi sifo. Ani dia ganama mata mujase. Sai jani lalani ko yati. Ayyo. Barana me hamdi meju aziz wafaro lan boqollo ti ramalaman oho khayte jir. Aziz bishinga ke ono garbi fuldura konfa mata wa ajaibati. Alhamdulillah. Hai hai. Hana jol didani. Me gata. Gata yuko. Ayyo. Amuta kan harkan bada askotai. Ho aja sai. Ho sai harkan bada askotai. Asai. Harkan bada ni jumla. Akkana wayyo. Ya ta amno. Lai. Olla ko jibari naga. Lal akanje. Me ati suku mancance. Ati suku fihi qabatece. Barana hamdi iftali bishinga tilaka. Amolan mechi. Bishinga tilaka ta gurgudda kana iftali. Ati boqollo tana hamdi wallalte me alhamdulillah da. Ninja. Ninja ka. Takanja, takumanja. Boqollo diga wala ne baandi waan misi bakka. Takumanja mi. Kharab dua bereda kharab dua takumati dachi uqattu namale ha me ata alhamdulillah. Je kholo. Alhamdulillah eegajetta. La yo isin laga raamis layli raamis kun samanu bira dabre ollaanu raafayyadamutti jiru ollaawuniga layli raamis hunda waliinga kanaaf jecha waliin dhibina maali jenna yoo ati immoo macaa kanaa gurbaa kana tuf inni yoo si dhehe yoo si dhehe atiis mana hidhaa galta isaa taatu addunyaarra hin jiraatu lubbuun nama zamana afaan tuquma eeggatti tuquma tuquma eeggatti kanaaf laal walloluurra bishingaa kana akka rabbi hamdiidhaan sii fi ilmaan kee nyaachisu gartaa miire garri fuulduraa kun faa azalaa akkatti baase gartaami atiis boqqolloo teetan akka rabbiin nagiyaan si nyaachisu amma dubbii tiyya tana dhagiyaa dubbii jaarsaan didani haa ati ofii ol godhaa boo kai ati si xiqqaadha kai kai lafaa boo kai ofii ol kai kai Aabee gajattee muumee ollaadha. Beektee nakkanna kubara biitii islaam haaji kanaati. Jadi aku sama. tamsaa bara akkasumaanuu. Alhamdulillahi la. Ollaan akkana gaarii. Ollaan akkana gaarii la. Alo. Alo abdii kiyya nagaa. Aboo fayyaa ilmaanii sii nagaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa boodiyoo tana magaalaa ol hin baane. Ee sanguma saniin ni gurgurta je'ee laal sangaan kunis wayyaa'ee amma abdii kiyyaatiin narraa gabbuuteeti sangaa kanaas narraa gurgurtee boo'anummaanuu hajjiin dhaqe sanitti deddeebi'aan jee alhamdulillahiiti. Hay baankii baankii jettamoo taankii baantamoo akkana haasa'e boo afaan ijoollee baranaati malee laal nuti laga raammisii fi raammisiis qabaannee taankii ofirraa eeguu malee takka baankiin haasooyne boo maaluma himta san. Amma yoo dibicha kiyya kana gurgure baankii warra baankiitiin ta'a. Aboo alhamdulillahi rabbil sheel jetteesa. Sheel dirree dhawaa baantamoo sheerii jette. Sheerii. Amma oggu sheerii san bitanne nu hundi hakaafaa ni dhiifna jechuudha. Aboo akkana akkan. Aboo ati cufadhu mee cufadhu ati. Hay. Aboo alhamdulillahi mee dhagiyaa. Wali araaramni keessa waan godhe. Silaa isin laga kanarra wal fixxanii maqaa kanaan kunoo baankii rabbi nuu bane jaambo. Baankii baname. Baankii baname. Allah Allah Allah. Baankii. Rabbi siin jedhe duraanuu hajji siin geesse. Sanumaaf rabbi hajji siin geesse nuti wanta bakkeenya hajji irraa nu olchee ilaa hanga ammaa tanaa jiru kun ooltee bara. Tana tana tana. Amma amma na dhagiyaa waan hin jee. Atis bishingaa kee kana barana rabbi si haa nyaachisu dalagadhu. Atis boqqolloo tee dalagi maallaqa waan manaa qabda waliif fuudha. Sheerii baankii raammis bitannee bu'aa kaafaaf irraa dhiibnee gara baankii yaana boonuti. Bishingaa miti boo saboo maaluma taate hogguta kan bayyanattu ati. Laal sangaa qabdu ni gurgurta. Bishingaa hanga takka warraa ol keeysee karraa hafe boo nagaadeetti finnee feena boo asii shawaa gaffiduu malee. Shawaa gaffiduu malee takka yoom asii shawatti ol feenee miti gana taasaabiin feenaati amma ka'a boo sheerii san bitannee baankii galla. Ni taati bakka. Hakaafaan hin dhiifne boo. Hay nu yaasa hakaafaan. Baankii galle boo nuti dhageetti.